Anis nan hiikan. Diraartuu jee. Diraartuu. Diraartuu. Maal taate? Maal taate? Dhugaan eeddee? Yaa? Eeddemta. Hin deema micciir biratti. Eeddemta. Micciir. Gattaa gata micciir biratti Micciir deemta. biratti hin deema. Micciir. Hin deemtu sin ajjeessu kana. Agarsiisi fuula micciir. Mana kanaa gabbaatee sin galchan. Fuula micciir na agarsiisi. Sin ajjeesan jee mana kanaa gabbaatee. Fuula micciir hin yaade. Sin galchan akkasuma keessa yaa. Sin galchan akkas ta'a. Agarsiisi. Taa'e keessa akkasuma. Na agarsiisi micciir. Sin ajjeesu taa'e keessa keessa. Keessa taa'e keessatti. Taa'e keessa. Ciisi gatte. Ciirfannoo gaddaa irratti yookaan sin ajjeesa malee. Nan tuqinaa nan tuqin nan tuqin ciisa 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 ciisa. Ciiftee mee uleen kee ciirfanaa biyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu warreen chaanala durri alii taatanii nagaa keessanii jireenya badhaadhaa isin jecha deebi'eetiin jira. Har'a maaliin deebita jechuu keessan oolamu obboleetti matii birattiin deebi'ee jira. Miidhaa adda addaa keessa jirti isiinis anis waan hedduu takka na sheenayisu na gaddisiisu. Maal yoo jettanii if quba qabaattee keessatti haasootti hin jirtu if quba qabaattee waan kana ta'utti hin jirtu maaliif har'aan tana bakka adda addaa deemee nama hedduu ogeessa jechuun warreen qaama fayyaa irraa ta'an nama dubbiin sii bakka biraatti hafe naan jedhanii sheeka biratti hafe naan jedhanii istaafurlaa jetumaan bas waan hin godhu qabu dirqama obboleettii dhaqu qabdaa wanni kun yoo akkana itti fuufee ammaa yeroo xiqqoo keessatti irraa wanni kun waan salphatti irraa deemumti naan jedhanii bas du'aa naan jedhanii fi kana hunda uummata keenya arguu dandeessanii sitti argisiisa. Du'aalee adda addaa taman kan nyaachisan gartee kana hundanatti kannanii turanii ni gartanii waan akka habasuuddaa nis deeme fakkaatti nis akkas zeeta fakkaatti gosa akkanaa kana firii 12 na kanna jechuu ni gartanii gosa akkanaa kana firii 12 na kannuu turanii kaaseetiin itti kannaa walumaan akka garu ta'a uummata keenya nu faana turaa isin jechuu kiyya bakkaan kalee hidhatti hidhaarra irti laakuma arguu jirtanii. Hello, Diraartuu, Diraartuu, Diraartuu. Salaam alaikum. Deem. Maal naan jetta? Okay. Mee micciir. Okay. Micciir, hin jiru micciir. Micciir mana jechaa jirtu hin jiru. Micciir. Micciir hin jiru, okay. Okay, micciir hin jiru. Tolfattee? Tolfanne. Eh? Tolfanne. Akkasumatti yoo isin waan isin argatte isin bineetiin ture tamaam. Maali kana kanitu maali? Ati na arganne amma dura. Hin arganne. Sin na ergana naaf naan jetteetti. Alaa naaf jettee na ergatte. Ani nyaadhe. Dirqii nyaata dirqii. Micciir yoo naa kanne nyaadhe. Micciir yoo naa kanne nyaadha. Natuma nutumin. Micciir kalaa. Nutumin nutumin. Gartaan buniin su godha. Siin na erge. Micciir si kanne. Ee micciir ni qaba. Mee inni eesseedha micciir? Aleera. Micciir. Hidufa hidufa hidufa. Mee illee kun oolaan Oh hidufa oh. Nka oh hidufa su godha malee. Maal feetu waan biraa qabu? Maal feetu waan biraa ussu hin jiiniti. Diraartu waan kana faayisu. Dhaanus jeette. Micciir. Qaalee jabuutu miccireessee dhaanus. Na raagi. Na raagi. Kanaa miti micciir fidu kanaa miti. Akkam siif micciir? Bareeda naa fida micciir. Micciir. Siif fida maal fida bareedaa waan biraa ta'u? Waan micciir naa fiduun fada. Waan micciir waan naa siif ta'u micciir siif fidu. Hin fadu. Waan micciir siif duraa siif ta'a. Hin Lubbuu fadu. miidhaa hin fadhu akkam hin fadhu? Narraa hiikaa narraa hiiknaatti hima. Na waan biraa naa Itti siif ta'a. dawwali. Eh? Itti dawwali. Ittiin si dawwalaa. Narraa hiikaa naa. Sirraa ni fida akkasitti. Narraa hiikaa. Hin eegu sirraa. Micciir micciir micciir. Dawwali fuula isaa na agarsiisi. Waan biraatiin si ta'a akkasuma kee taa'u si. Akkasitti raaree taa'e. Micciir. Durraa'us. Micciiree seeraan. Hin obsu. Micciiree. Micciir. Micciiree jecha si biraan deeman. Maali kun? Siin erge ammaan tana. Hin jenne nuti hin jenne. Micciirnaa fituun jee micciiraa fitu. Nuti hin jenne. Ee micciiraa fitu. Nuti hin jenne. Eenyu jee? Uummata biraa Hin siin jenne jette. micciir hin jee. Yeree qabda micciiris. Micciir. Hin fadhu hin fadhu hin fadhu hin fadhu. Arrasii caccabsoo narraa eegi. Sirraa inni qaba. Narraa eegi. Kanaan soba dura. Narraa eegi hin dhugoon. Kanaan soba. Micciiritu. Laa hin dhugoon. Kophaa sinaan jee. Hin dhugoon. Wayitti gootan isin itti gootan itti gootan. Obboleessa kee jedhan. Laa an obboleessa kiyya micciir malee isin wayi gootan. Obboleessa kee si Hin jee. fedhu an obboleessi kiyya siin miti micciir obboleessi kiyya micciiraan. Hin fedhu an obboleessi kiyya micciiraan sii miti obboleessi kiyya micciire. Hin fedhu. Narraa dhugiyaa. Ati ani hin dhugu summi qabdi. Sitti hin ganna qaale kadhaa. Hin fedhu wayitti gootan. Micciirri naa kanneen. Micciirti si kana. Micciirri naa kanneen. Rabbi kee koomaan ta'a. Micciiruma kana fidee garsiisuu malee hin taane dawwaleen. Wallaahi billaahi koomaan ta'a. Micciir. Dawwalee xiyyaamaaf akkama yoo micciiruma yoo kanattuu yoo osoo kanattuu dute nas benda baatii mee. Wayi. Nyaadhu micciir malee. Osoo nyaataati maaliif hin nyaanne ani? Isa malee nyaadhu. Isa malee nyaadhu? Waan namaan tuqan waan summii qaba waan tan tuqan. Kan nyaatu summii qaba. Kan nyaatu summii qaba. Qabu eekeetis. Kan micciiroo. Hin qabu kan micciir. Maaltu godhe isa kananne? Micciir nagii mana kanna micciir bareedaa na kanna. Akkana takka kana si godha. Micciir bareeda si kana jechuudha. Micciir. Eessa kutalaa? Oo ishitti yaa baga ammaan tana yaa micciir kanaas. Oh. Nyaataa si nyaadhu kan micciir malee. Nyaattu nyaataas. Uffata kanaan siraa jiraate edera kaanii Kan murteeti. micciir naaf fide malee jijjiirradhaan. Naaf fidi isheen isaa naa naaf fidi. Sirraa jijjiiraa osoo Ani ta'an. faduu micciir malee. Haya dhugaa. Siif yaa. Allah Amma- waan micciir malee hin dhuguu. Hin dhugan. Hin dhugan. Summi qabdi. Bareeda bareeda. Summi qabdi ni keessaan summi qabdi. Summi summi qabdi. Summi qabdi. Summi qabdi. Summi qabdi. Sirraa ni qataa. Kalaas. Sirraa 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 kun hidhuu deeme. Eh. Hidhuu deeme Eh. sirraa. Asii. Micciir. Micciir malee. Sirraa ni qataa. Hin sosso'in. Dhugi dhugi. Achi kaayi. Hanga micciir dhufu achi. Hoo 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 asi dhugi kottu. Hoo si dhugi bakka micciir kan dhugi jedhu. Koo micciir kan dhugi. Taa'ee koo dhugi. Fidi dura micciir. Eh? Fidi dura Mee fidaa dhugi micciir. dura. Fidi dura. Fidi. Gattaa'e gattaa'e. Sittiin deebisee dhaala gattaa'e. Ol siqi. Gattaa'e gattaa'e. Micciir. Micciir. Gattaa'e gattaa'e. Gattaa'e. Micciir malee. Micciir malee. Hin tuqu micciir malee. Hin tuqu micciir malee. Micciir malee. Hin tuqu micciir malee. Micciir malee dutaame. Hin tuqu. Micciir malee hin tuqu. Micciir malee hin tuqu. Olchi olchi. Caccabsaan harkaa. Micciiraan du'e. Yaamma deemi. Micciir. Yaamma deemi. An du'e. Sin cabina kee. Micciiraan du'e. Sin cabina kee. Micciir. Micciir. Sin cabina kee. Micciir. Sin cabina kee. Micciir. Ol ka'e ol ka'e ol ka'e ol ka'e ol ka'e ol ka'e isheen as jiraate. Micciir. Gattaa'e nama kee deemi. Hirriba kee deebi'e. Balaan silaa dhufaate. Micciir micciir micciir. Uummata keenya assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kan jirtu nagaa keessan isin jecha kunoo akkuma beekamutti ni agartanii daraartuun du'aan kanneef jechuu waan itti fide taanni fudhatte taanni fudhattu jechuudha. Du'aan qarshii kun meeqaan bitee dhufe jechuudha tana. Edda akkas godhee jechuun namni maarraa akkas gootan naan jaanii hedduu takka natti aaranis keessaan warri naa dawwalan hedduu nama baay'inaan jechuun nama naa dawwalanii jiran jechuu kiyya. Sanumaafuu gaa akkaataa nuti keessa turre fi akkaataa isin keessa jirtu waladdaa micciir kunis akka itti bira argame na dhibee garuu isiin jaalatteetii miti akka micciir jettu arraan tana bakka hedduu dhaqee nama hedduu warreen gartee fayyaarraa gaafadhe miidhaa akkana akkanaa waan akkana akkanaa qabdii isiin akkana akkana turte jedhanii waa'ee isii hedduu natti himanii turanii miyyoon lafaa fi ni baareetti miyyoon nama tumti miyyoon akkasii dirqittiin gaa lafa kanatti hidhee jiraachisu jira sirarra jiraachisu jira kunoo igartanii bakka ciiftee hin kaane arra yeroo itti dhufullee akkasuma jirti. Micciiruma itti gaa'ee akka kanaan godhaa hin beeku. Micciir kun dhiiroo yoon isii garsiise numa fayyite jechuu kiyya. Yoon isa fidee micciir kana garsiise ni fayyiti moo akkam akka taatu na dhibee. Mee akkamiin godha uummata keenya warreen gartee nu eertanii chaanala kiyya mee du'aa isii waan fala obboleettii kana naa barbaada uummata keenya waan hin jiru hin beeku du'aan itti kanneen fudhattu taanni fudhatte taanni facaaftu yaa'ee na goote akkamiin taamee anne jechuu rakkoo ajaa'ibaa keessa seeneeti jira. Yaa uummata keenya nuuf dirmadhaamee jechuun namuu beekumsa qabu waan biraati miti yaada qabdanii nu faana deemaame ramadaana keessa irraa ramadaana kana mee ramadaanni kun akkana hin fadhu jechuu rakkina irraa waan ka'e waan ta'eef viidiyoo kana malee isin galaksuu jira malee waan biraatiin miti silaa namni zamana kana keessatti sa'aa ramadaanaa kana keessatti waan akkanaa hin haasu waan akkanaa hin dalagu jechuu kiyya barbaadeeti. Sa'aa tooyba tureera ramadaanni ka tooybaati kan salaataa kan imaanaa kan akkasii bifa hedduudhaan ittiin gaggeessan waan taateef kunoo gaa daraartuun tanyoo. Anis nagaa eegan. Daraartuu jee daraartuu daraartuu maal taate maal taate dhugaa eegde yaa eegdeemta Hin deemu micciir biratti. Eegdeemta. Micciir. Gattaa gad micciir biratti Micciir deemte. biratti hin deemu. Micciir. Hin deemtu sin ajjeesu kana. Agarsiisi fuula micciir. Mana kanaa gabbaatee sin garsan. Fuula micciir na agarsiisi. Sin ajjeesaa jira mana kanaa gabbaatee. Fuula micciir hin yaade. Sin garsan akkasuma keessa yaa. Sin garsan akkas ta'a. Agarsiisi. Taa'ee keessa akkasuma. Na agarsiisi micciir. Sin ajjeesu taa'ee keessa keessa. Keessa taa'ee keessatti. Taa'ee keessa. Ciisi gad. Ciirfannoo gaddaa irratti yookaan sin ajjeesa malee. Nan tuqinaa nan tuqin nan tuqin ciise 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 ciise. Ciiftee mee uleen kee ciirfanaa fi gattaa sun. Nama fardi jiru fardi nama fardi uuman tana. Seeruma isin jettu waan agarsiisu malee hin taane. Yaa micciir yaa micciir yaa micciir yaa micciir si yaa Kunoo uummata keenya isin micciir micciir na jetti micciir namni beektanii micciir kana micciir malee itti kunoo micciiriin garsu jira suuraa isaa harku malee rafeen bullaa jirti. Dhugumatti gaa maala waan akka ta'e hin beeku. Dirqiin qabee raffisu jira. Warreen gartee chaanala keenya taatanii hedduu takka laal handaqa hundatti na duwwaa dhufu jirti. Yaa'ee na godhu jirti. Natti akka feeta'u jirti. Ni gartan isii daraartuu laal. Uummata keenya rabbumaa jaati du'aa naaf godhaaf mee waan biraatii miti. Daraartuu namni hin beekne hin jiru. Kun olaa daraartuun kana fakkaatti. Asii kana nama basaabbasaatti micciir micciir malee itti suuraa isaa agarsiiseetiin akkanatti Biratti suuraa isaa akkana agarsiiseetiin sossobu jira uummata keenya waan ajaa'iba namatti ta'a waan nama ajaa'ibsiisu. Suuraa isaa ni gartaame? Micciir ni gartaame? Ni gartaame micciir? Ni gartaame micciir? Ni gartaame? Sanaa gaa. Ay micciir. Bakka fidi takka gosa deemu godha. Gosa dubbattaa? Hoo. Micciir. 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 Eessa kuttaarraa atiin dhufne? Durriin faanna hidhanii summii namni hundi naa kannanii kunoo micciir jaanii micciirri jaanii summii na guuru jiran aduutu jaanii akka micciirri na heerumne jaanii. Micciir. Ati maal dhufin har'a waan takka illee hin dhufne har'ati. Kottu. Micciir. Micciir. Hin dubbatu har'ummaa. Karaa siin fiigaa siif gaate. Dhugattee siif gaate dhaqan jawwaala siif gaate. Gachiisitti. Jawaalan qabu micciiran. Waan isi dubbisuun hin qabuun. Micciir. Uummata keenya jawwaalli siin harkeera waan ta'eef akka itti micciirti. Ani hin qabu waan Raayaan takka. fuudheef quban qabdu jawwaala bakka agartee darbiti. Micciir. Saniifuu kun amma jawwaalii siitis kan harka jiru uummata keenya hangaruma qophii keenyaatti faana turaachuu kiyya jechuun rakkina irraa waan akkanaa kana kan hojii jirru.